amma kana booda akkatti kophaa koo taa'etu mararamuutiin qabu. Ijoollee jiranitti dawwaladhee waamee gaafachuutiin qaba. Hiikkaa tokkos itti argachuutiin qaba. Baqa akkanaan booda baqa amma rakkachuutiin qabu nama. Nan dawwaladha qoy. Siifoodhaaf an dawwala. Siifoo waan jettu ilaale asiis isaafis dawwalee isaan lamaan irraa adda baafadhe sana booda ofan hiika. Naanya ofan geggeessa. Makiinaa yaabbadhee deemuu dadhabanii xiyyaara yaabbadhee deemuutiin qabaan. Sanaaf amma sa'aati kanatti nan waraa itti hima. Silkiin ol huwaama maaliif kan kaaftu shinuu? Hello Sifo. Hello. Mee amma har'a waa rakkadheen jira. Dafiituma gara mana barumsaa sanitti na dhaqqabi. Baay'ee rakkinni koo guddaa waan ta'eef sitti himadha. Amma guyyaan halkan natti ta'ee jira. Na dhaqqabi amma na dhaqqabuu hin dandeessu? Amma dafi na dhaqqabi kashi. Tole Sifoo ko dafi. Kanatti kophaa jira rakkadhee jiraachuun naaf hin ta'u. Itti madhee hiikkachuu qaba furmaata. Oko jirta? Akkam fayyaa keeti? Jirta Sifo? Akkam jirta? Kottai kottai kot astai asteessa akkam jirta? Maalan jarjaratteeti Sifo? Maal taate maal? Ani mee na beekta miti? Beekee taatee maal taate? Fuulli kee maanni maa jijjiiramtee? Fuula koo jaari kana irratti guban fakkaata. Dhuguma maal taate? Maalan godha Sifoo? Adeena dhibbisaar taam dubbadhu maal taate? Waggaa kana dura barataa akkan ture hin beekta miti? Nan beekee. Barachuu malee guyyaa tokko akka nama faana agiriimentii hin qabne hin beektu. Nan beeku sirriitti. Bara kana garuu intala tokko jaaladheen ture. Bara kana intala tokko jaaladhee tanani itti machuu sodaadha. Akka nan ishii jaaladhee hin beektu ishiinis. Ani garuu ishii jaaladheen jira. Waggaa nani dawwalee waame hin dhuftu. Kootu mana barumsaatti waggaan jedhu mana barnootas hin dhuftu. Falli nani qabu maalii itti machuu dadhabee gara laafummaan koo waan nan goone hin qabu. Itti machuudhaaf gara laafessan ta'een siin jechuu barbaade Sifo. Nan beekaa ani taate. Beektam. Fuudha ishiin. Kiyyaadha ka. Kiyyaadha ka. Kanaaf akkatti jijjiiramteere? Kalee galgala irraa rafneen siin jedha. Ilaamee taatee kokka gootu. Eessi. Ani waa ishii narratti gatadhaan siin xumuru waan hundaa barsiisaan yeroo ba'etti. Eessi. Wanta hundaa siin xumuru anaan abdadhu. Naa xumurtaa? Dhugaa jettaayi? Dhugaa kanaattee dhibbataa tokko. Bakka akkas taanan waan nan siin goone hin qabu. Anumaa sirraa. Barana bichaan yooma malee bara gariyaanis nan sooroma. Waan nan siin goone hin qabu Sifoo ko sitti madheera ka. Kun qabu kanaatti akkatti jijjiiramtaa? Maalan godharee? Kanaaf mataan koo akkanatti addaan na dho'a. Yaadee dadhabeen sumaan hin mari'adha jedheen maal naa gooturee na bira deemtanii tolu bubbuun Sifoo. Rakkoon qabu bakka ansii jira ishee barsiisaan yeroo kilaasii dhaabayetti ansii immoo amma bakka anis iddoon deemuu qaba waan ta'eef nagaan naa ture. Nagaa naa ta'e. Tole. Nagaa naa ta'e ka. Tole nagaa ta'e. Tokko furmaata isa tokko argadha. Hiriyaan koo takkittiin ani bakka ija mana barnootaatiin ilaalu amma bakka furmaata tokko naa keessi amma immoo isa turaadhaaf hin dawwala. Turaan amma na dhaqqabe waan na jiru na taa'eef hubachuutiin qabanis ishiin na qabbaniiftee deemtu bakka ishiin amma tokko furmaata naaf goote mormi koo haati turafuutiin qabu nan dawwalaaf. Hello Tura. Hello. Bakka amma eessarta? Eessa jirta? Dafii na dhaqqabe amma. Manuma barumsaa keenya isa sadarkaa tokkoffaa fuulduraan jira. Amma dafiitti achitti na dhaqqabe. Waan rakkadheen qaba amma dafii na dhaqqabe. Si waan irra dhufuu malee naannati kottu amma dafii na dhaqqabe achitti. Bakka ati isa na dhaqqabu baannaan waliin arginu jecha warummaa nafti. Wal biraan qabnu tokkof.
biroo binin jettaa deega. Akka gaamu nagaadha. Fayyaa keeti. Injira. Nagaadha. Yaa goone Taa'e. Mee waan taa'e. Asuma filatti hiriir taa'u kan. Asuma filatte. Dhugaa. Waaqayyo. Waaqa. Maalin jedhe malee bakkuma keefuu karaa waa galli qibxu dhabe. Maalin beekaa? Inni yaaddaa moo narraa si qabaa jaalladhu. Jaalalli sirraa na qabee jira gini. Nan rakkadhe. Maali duruu rakkataa dhabeeti ishii. Nan rakkadhe. Maalin immoo? Amala koo yeroo darbee hin beektayi. Baay'ee amalli kee maal silas amalli kee lama haa ta'u ani kaa garuu namuman jedha. Nan rakkadhe. Hiriyaa kiyya santu yoggaa na bira geesse in kofaltii. Kabiyyeen nu biyyaan deemu. Hin beekne naaf hin beekne tammayyuu. Maal garaa kee keessatti hin argamu. Daawwitii fuuldura qodatti ta'e. Amma tokko jedheen sitti machuu dhafan su'aan. Tokko. Yoo makiinaan biyya kana baatee na baasuu dadhabe saayikilii kottee lama bitadhee tanan biyya kana gadhiisee ba'a. Eessa dhaqu? Nan deema. Namni taanaan saayikilii maaltu si barbaachisee? Ani waan nan jaaladhu sitti machaa jira. Tokkoffaa wanti nani amma sitti machaa jiru baay'ee tokko jaalala hiriyaa kiyyaa jaaladheen itti machuu dadhabe. Jaalattee? Itti machuu dadhabe. Garuu akka nan ishii jaaladheen beektu ishii natti kolfuu malee akka ishii na jaalattu adaraa keetti naaf ibi. Yoo dha'u ishee. Kiyyaa bakka ani maraachuutti hin jiraa rafees hin beeku bakka baay'ee rakkadhe beektaa. Isaafani si barbaade maal naa wayya baduu naa wayyamu maal naaf wayyamu. Yoo danda'e tansiimaniyyuu tole siifette. Eessi. Haaluma danda'amuun tansiima yoo diddeemmoo akka hin qabu. Amma kanatti dhiphisiin akkuma xumurametti yaadii dhiisi. Yoo ta'uu baate nama biraattan qayyarama haarii ishiitiif. Si ilaala. Karoorfadhe ishiin dinnaan nan qayyarama. Si ilaala rakkoo. Naa ilaalta. Kana yoo naa goote ati dhuguma hiriyaa kiyya. Sana hin taane taanan lammaffaanis hin beeku attis hin beektu tokkoof tokko. Finne irra wal bira hin qabu. Maal isa yoo isheen si diddee. Tokkoof tokko. Yoo isheen si diddee anaa wallaaluu qabda. Naa sossobuu qabda baqqaan mucaan du'uu fi jedhi. Gombisuu anaaf jettu sababa isheen si didduutti anaafi wallaalta. Haala gombifamtu anaaf jettu hiriyaan akkana. Kama akka oduu kee hin barbaadu baay'ee wajjin badi. Ani maaluman godhaani. Siifon furmaata naa laatte inni furmaata naa laatu. Waa dhugee dhufee hin hundi.